afura qallo afura buddha afura qoricha ila ila ikufala afura carrashe terrasa qabeyye lafadha hiyya kootu digiltiin buddha qalluun goda gubbaadha sidaera erga gara gara dhufte mana qallo deemte ati sageessana naadde afura maali tati afura qallo karoon kee maal gochuun akkasiin of ajjeeftu maaliin funyoon immoo korsiiseera deemi Dubaay duwwaa deemta Ameerikaas deemi naanna'ii kottu baajata mataa keetiin ofuma keetii sochoota ni waaqayyo Ameen. waaqayyo karaa hin beekamne nama sii kaasaa siin jedha Ameen. ergamaan si dura galu kuni bitaa mirgaan diina kee bittimmeessa Ameen Yesuus. ati kan kooti warra sirratti gubboo nyaatanii jedhe nana dabale waaqayyotu Tikikillo. Inni ko mana murtii jira yoo kuma manni ko fa'a. warra si lolan karaa keerran xaragasi Ameen እግዚአብሔር ሰው ዱጋድ. waaqayyoon biraati waa lama barbaacha dhufte tokkumna dibataa tokkumna eebbaa ዱጋድ. na eebbisi arranatti dubbadhu walii kombaraa yoo ti na eebbiste mana kee ni ijaara bakka na qundumaatti mana kee ni ijaaraa jette ዱጋድ hawaasa maal dubbatte mana waaqayyoon gargaara lammaffaa yeessan gargaara sadaffaa immoo waaqayyo jireenya koo akka jijjiiruun barbaada. maal qabattee dhufte mana fuula waaqayyo maal qabattee gaafii maalii dhiyeessitee dhufte Gaafiin tokkoffaa yaa'u man diinni irratti ka'ee mana kiyya akka gurguramuuf karaa maatii kiyya jira. amma ergamaan si dura gala ergamaan si dura gala ergamaan si dura galu kuni bitaa mirgaan diina kee bittimmeessa Ameen Yesuus. ameen jedhe ergaan nagahee Ameen. raajii dubbachaa jira Dhugaadha. ati kan kooti warra sirratti gubboo nyaatanii jedhe nana dabale waaqayyotu Tikikillo. Inni ko mana murtii jira yoo kun manni ko kaartaan qabamee manni lama. birriidhaan olii ga warra si dhaa jira nan joonjessaa dhe waaqayyotu Ameen Yesuus. eewnachi joonja'uuf jawween jalaa sagalee guddaadhaan diina kootu joonja'an hin joonja'u jedhee haasa'e Diina koo joonja'an hin joonja'u. ameen haleluuyaa Ameen. amma ergamaan gara mana keetii gala dhimma kee duwwaa xumura Dhugaadha. Akka lammaffaa tidaariin koo aara diigamuuf. Akka tidaariin koo diigamuuf gaalle torbee gaaf guyyaa 8 bakka diigamuudhaaf karaa kamiiniyyuu diinni galee ijoollee qaburaa bittinnaa'e eessarti ati banaa kee walis karaa kamiyyuu seexinni galee maatii shifaana karaa hundumaan jaarsi biyyaa. hundumtuu battanamaan garatti gortuu wallaaltee jirti Hundumtuu ka'ate kana hundumtuu jaarsa biyyaas abbootii amantaa nama maqaan seenyudha waaqayyo nan erga ergamaan ergaa achitti dassee hin barbaaddaati nama abbaan amantaa namni waaqayyoo dibee kaasee hundiyyuu ka'atee hundayyuu ifattee arrabsitee Hin namni arrabsi- kamuu dadhabee. ergamaan amma ergu arrabsuu hin dandeessu seen Ameen. nan waamana duukaa dhaqa wali soo gala amma Ameen. dassee bakka seen jirtutti qalbii see sammuu see biteera Ameen Yesuus. biteera Ameen. Waa takka balleessee hin beeku waa tokko miidhee hin beeku fuula waaqayyoo ofirra dhaabadhee dubbadha garuu dabaan obbolaa ishiitiin maatii ishiin keessa kaanii akka ijoolleen koo bittinnaan akka manni koo bittinnaa'u akka dhalli koo bittinnaa'u kot ati nama guddaa taate dhugaadha. ati pilaanii guddaa qabda Natti dubbataa ture yaa waaqa. Itoophiyaadha miliyoona 10 akaawuntii keerra gala kadhadheen ture miliyoona 10 akaawuntii keerra gala magaala guddaa kana keessatti mana gurguddaa ijaartaa makiinaa gurguddaa bittaa natti dubbatamaa ture. Kanaan dura yeroo hedduu raajii gurguddaa. ana kaawutii keerra galan jenne mileeni godhaname yeroo jettaan eebbifamtan jechaa Kan kana dura natti dubbateen dubbatan. isaan dhimma isaanii harka ol fudhate waaqayyo lafa gototee fidi akaawuntii irra siin naqu waaqayyo hin hojjettaa sii bal'isa Ameen. hin hojjettaa sii eebbisa waaqayyo Ameen. Peenteen akkasitti amanuu jira harka isaa xiqqoo hojjettaa isa sii bal'isa malee akaawuntii irra wanti joon as qilleessa irra jiru birriin waan tokko jiru birriin ol fuudhee argage si eebbisa isa kanan beettu raasii argage har'aa kaasee hiyyuma mana keeti baaseera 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 xinnooti qabdu eebbiseera Ameen. in hojjettaa in eebbifamta Dhugaadha. in hojjettaa in eebbifamta Ameen. waaqayyo xiqqoo kee eebbisaa hin Ameen. ergamaa lamaan si ajajaa hin Ameen. kana sii cufaa kana sii cufaa Ameen. galataan dhaabatta Ameen. dhaqe kanuma bakka kan biraan jiru raajiin raajii harka ol fuudhi ol fuudhi ol fuudhi raajeera sirratti raajeera sirratti eebbikee wal guuree haa dhufu siin jedhe raajeera sirratti eebbikee wal guuree haa dhufu kai deemi deemi Dubaay duwwaa deemta Ameerikaas deemi naanna'ii kotti haleluuyaa tuan Dubaayitti badeedha biyyoo kanan jibbeedha hin badda osoo hin ta'in waamamtee deemta inuma deemta kabajaan fidi arga kenna ilma eebbifamade ofuma keetiin baajata mataa keetiin ofuma keetii sochootani waaqayyo Ameen. baajata mataa keetiitiin Ameen. waaqayyo karaa hin beekamne nama sii kaasaa siin jedhe Ameen. abaluu eessa jira jedhee nama sii ayyaafatu addunyaa qilleensa irratti dhagaa jira Ameen. inni iyyaafatamtaa simboon sii kennaa nama durattan adda sii kennaa Ameen. nama baay'ee qalbii isaa boojii ta'a Ameen. tun jaallatiin sadarkaan kee ol kaadee malee waaqayyotu Ameen. namni simboo argatu jiraasi yaa harka kee ol fuudhi simboon hin caalti waan hundumaarra
arraakaasee simboo sirratti waameera. Harka kee kiisii keessa kee eebbifameera ni deemi. Eebbifameera. Deemi bakka. Eebbifameera. Eebba kee kan qabe eebba Abrahaamiin sirratti waame. Eebba kee kan qabe sirraa dha'ee eebba Yisihaaqiin sirratti waame. Eebba kee kan qabe sirraa tume eebba Yaaqoobiin sirratti waame. Mana kee eebba fuutee galta. Irra deemi diina koo harkaa ba'eeraa nan dibamaa nan mo'a baranadha. Waaqayyo gaafa si nama dubbattan abiddatti ittiin safara geggeessitu si duukaa fuudhee gala. Socho'aa daaqinoonni keessa deemaa. Ituma qaalluu ifattuu ituma budaa ifattuu hin kufa jawween. Inni eebba kee jibbe inni nagaa kee jibbe. Inni mul'ata kee qabe inni abjuu kee qabe. Si gadhiisee kufa baay'inarraadha baay'ina. Maqaa sawwaa maqaalluun budaan digimtiin abaarsi jawween baay'ina fudhatuma. Ofirra deemaa sirra deemaa. Dhiiga Yesuusiin. Tuma ofirra baa cabsaati. Ameen. Baay'uma jala. Ameen. Baa dhukkuba jala. Ameen. Baa du'a jala. Ameen. Baa salphina jala. Ameen. Baa seexana jala. Ameen. Baa du'a jala. Ameen. Baay'uma jala. Ameen. Baay'uma jala. Ameen. Baa rakkina jala. Ameen. Jawween. Ameen. Si gadhiiseera. Ameen. Qaba baasaa sayyuu qaba baasaa. Humna dhiiga Yesuusiin. Gubadhu. Tigeessi baay'ee iyyaa kootu. Harka qaba harka wal qaba. Digimtii kufa budaa kufa yeroo maqaa isaa waamu. Jawween budaan iyyaa kootu. Harka qaba ol fuudhaa nama si bira jiru. Baay'eedha. Iyyaa kootu digimtii budaa qaalluun. Godaa gubbaadhaa si dha'eera biddaan. Harka qaba nama sadii fuudhee ba'u jedha afura bofaa turraa tumama. Afura qaalluu afura budaa afura qorichaa. Ilaa kufala afura carraashee xerraasaa qabeeyya lafadha. Harka qaba ol fuudhaa si bachi deemaa irraa tuma baay'eedha. Afura 666 arga gubaa'ee kana keessa. Onlaayiniidhaan kan itti gale boofti rakkenne sini yoomsa sini ajjeesa kan jettu nama si cina jiru argagee qabee ol fuudhe. Jawween budaan qaalluun iyya guddaa iyyi bakka jirtu. Ela kufeera kunno iyyaa kot nan gubaddeen nan qabameen harka keessan ol fuudhaa. Baasachias maal gochuuf dubartii kana maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Baasachiyoon maal gootee jeefta? Gurra ishee maal goote? Gurrisee duudaa. Sakabtu duudaan? Duudaan hundumti isaa yoom duuchite? Waggaa lama. Afura maalii tatti? Afura qaalluu. Eshi maal gochuudhaaf duuchite? Hin ajjeeftu. Duukaa dhuftan. Hin ajjeeftu. Achi as na laali gara koo laali. Gurra ishee sammuu ishee hundumaa gadhiiftee sagalee guddaadhaan iyyitee lafatti dhoofte keessaa sokkita. Tokko lama sadi iyya guddaa ishee si'a sadi tak isanuma dhalabatti out baasan kai kottu iyyaa kottu harka ol fuudhaa ilaa namoonni asii galtanii jawween sin baqatu jira ijuma keessan ilaalu baqata lakkatti xaragaaja keessan na baqata hidha haasaa hin baay'ina bidda sitti dibaa fuutee baata. Mana barbaadeetu godha maal si galchi? Akkan isheedhaaf lolu inni na dhaabeera. Maal si galchi? Maal gochuudhaaf karoorri kee maal gochuudha? Akkasiin of ajjeeftu maaliin? Finyoodhaan immoo korsiiseera. Finyoo qopheessisiifteetta? Eessatti? Mokoraa turte? Yoom? Musliima turte? Erga gara kana dhufte? Eeshi? Mana qaalluu deemuu dide? Eeshi? Maatii isa keessa naa dide? Eeshi? Sababa isheen dhufte sababa isheen gara gooftaatti deebiteef ajjeesuudha kaayyoon kee? Kanaafuu indeeffannaa qaba. Eessatti deeffatta? Gara keenyatti. Gara keessan eessa? Eessa gara keessan? Ankanuma sarratti deeffanna. Maal gochuudhaaf deebistanii maal gochuudhaaf? Kan keenya taasifanna kaa. Kan keessan taasifattu? Iyyesuusoo kan isaa godhateera. Aangoo irratti hin qabdu. Ishee erga kan kee godhatte maaliif finyoo qopheessiteef? Isin diddeedhaaf qaba. Gatii isa diddeef. Of ajjeesettaan halkanii guyyaa. Of ajjeesettaan ati hafuura maaliiti? Qaalluu. Amma mucaa kana dhiiga biddaan qabeera. Humna waaqayyoon qabeera. Gara lafa onaatti gara bidda mana onaatti gadi si ajjeejera. Baay'ee keessa. Si'a sadii iyya ciraadhi keessa. Takka. Isaan dhuma lafatti dhayi. Dhayi isa akka keessa. Fidaa galata. Humna bidda fuudhee bahu. Asii bachira. Ina kan itti dhaabatu miilli kee dhagaadha. Jawwee irra deebimee namni deemu barbaadana ol ka'i. Ina kan
Asiifachi fiigirra deem. Ofirra naanna'u iyyi foonisi. Cuwa taasisama big. Warri bituu barbaadan harka fuudha. Warri bituu barbaadan, warri qilleensa qabu barbaadan, warri waaqessuudhaan, warri galataa jiraachuu barbaadan, iyya foonii caatti ol taalaa waaqessanii. Iddoo gaddiisi asiifachi fiigi. Warri xilaa qabdan, warri jaan xilaa qabdan ol fuudha. Warri xilaa qabdan ol fuudha. Alleluuyaa. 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 Gajjir. Alleluuyaa. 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 Suus. Alleluuyaa. Lafaa kan. Alleluuyaa. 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 Cuata sifachi begitu dibuka. Manguddonni suni diddame arfanu jedhanii tofaarsoo qulqulluu. Manguddonni suni diddame arfanu jedhanii tofaarsoo qulqulluu. Anis ka'een faarsaa hoolichi Waaqayyoo erga du'ee ka'ee. Manni jireenya koo qulqullootaa wajjin erga tokko ka'ee. Anis ka'een faarsaa hoolichi Waaqayyoo erga du'ee ka'ee. Manni jireenya koo ergamootaa wajjin, manguddootaa wajjin, qulqullootaa wajjin erga tokko ta'e. Nan gammada. Nan ililcha. Nan gammada. Cu. Su. Asiifachi. Wait. Warri Tsiyoon keessa akkas jechuun faarsu qulqulluu jechuun teessoo marsu. Warri Tsiyoon keessa yoona warri Tsiyoon keessa yoona akkas jechuun faarsu qulqulluu jechuun teessoo marsu. Anis ka'een faarsaa hoolicha Waaqayyoof boqobaan dhiyeessa. Alleluuyaa. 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 Cu. Iddoo gaddiisi. Gammadee lubbuu koo Waaqayyoon faarsinaa. Gaaf tokko buutamne teessoo isaa marsinaa. Manguddoota wajjin aarsaa dhiyeessinaa. Gammadee lubbuu koo Waaqayyoon faarsinaa. Gaaf tokko buutamne teessoo isaa marsinaa. Manguddoota wajjin, qulqulloota wajjin, ergamoota wajjin, gurguddoota wajjin
Yesus amarsina. ይገባል። አያላባሴ ወር ሲሆን አዳሜ ያደና ኢየሱስ ኑፋን ጨች ጎልጎታ ኮታሜ ያደና ወሪ ጉሎታ ኢየሱስ ኑፋን ጨች ጎልጎታ አዳሜ ያደና ወሪ ቁልቁሎታ ኢየሱስ ኑፋን ጨች ጎልጎታ ሃሌሉያ ወር ሰሚ